Gurbaa bilbilaan ka garagal jee mataa keessa warra kaleessatti miti, warra arran gorra jiru. Manneen hidhaa Finfinnee, manneen hidhaa federaalaa keessatti ilmaan Oromoo kan torture godhaa jiru. Fannisaa jiru. Rakkisaa jiru yeroo koronaa kana keessatti jara kaleessaati, warra har'aati. Hayila Sillaasee miti, Minilikii miti, Darguu miti, Wayyaanee miti. Bilxiginnaadha kan kana godhaa jiru. Har'atti farri Oromoo ka Oromoo boochisaa jiru, ka deettuu Oromoo ajjeesaa jiru, ajjeechisaa jiru Bilxiginnaadha malee Wayyaanee miti, Darguu miti, Hayila Sillaasee miti, Minilikii miti. Hayila Sillaasees qabsoon ofirraa kaafne. Darguus qabsoon ofirraa kaafne. Wayyaanees qabsoo ofirraa kaafne. Kan har'a nu nyaachaa jiru, kan har'a Oromoo ajjeesaa jiru, Oromoo fannisaa jiru, Oromoo salphisaa jiru, injifannoo dhiiga isaatiin argate ormaaf dabarsaa jiru warra Bilxiginnaati. Yakka har'a Itoophiyaa keessatti, Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiruuf kan itti gaafatamu abbaa har'a aangoorra jiru. Yakka zamana Wayyaaneetti hojjetameef sirna Wayyaanee, baay'ee wayi sirna Wayyaanee waggaa jamtitti lakkoofamti. The entire Ihadeg system. Achi keessa warri jiru isaantu itti gaafatama. Yakka zamana Dargii warra hojjetameef warra Dargiitti itti gaafatama. Yakka zamana Bilxiginnaa dalagamaa jiruuf immoo warra Bilxiginnaa gubbaa hamma gadii jirutu itti gaafatama. Kanaaf uummanni keenya aadaa gabroonfataa lama jidduu filachuu hin qabu. Uummata walaba. Walaabuu dhufe uummanni Oromoo, uummata walaba. Walabummaan dhalate, walabummaa isaatiin du'a malee gabroonfataa gabaafaa fi dheeraa, furdaa fi qallaa garaagarummaa qabaasi. Namni tokko fuula guuraa yoo si ajjeesee fi kokkolfaa yoo si ajjeese maal jechaa jiran beektaa? Ka duraa sun fuula guuraa si ajjeese, ka ammaa kun garuu kokkolfaa si ajjeese, ka kokkolfaa at least inni kokkolfaa si ajjeese. What a joke! Tapha akkasii keessa seenuu barbaadan, tapha akkasii keessa seenuu qabu. Ummata dhugaa lafaa fi waaqaa qabu kana maal godhe ummanni kun? Mee Rabbii sun sodaadhu, ummannummaan Gujii kun maal godhe? Dhufee masaratti aangoon gaafanne. Qe'ee ofiit irratti fagoo sanitti dhaqanii wanni ajjeesaniif maali? Amma mucaa bilbilaan waggaa dubbisu ajjeesan kana seenaa isaa warri beekan natti himaa turan. Mana barnootaa keessa ture. Warri isaa harka qalleeyyii waan turaniif barnoota fixuu hin dandeenye, deebi'ee daldalatti seenee xiqqoo harkatti qabate. Qe'ee isaati irratti, bakka itti dhalatetti, araddaa isaati irratti, araddaa mootummaan tuni albuuda isaa saamtee dureessa meeqa irraa uumtee ittiin jiraattu keessatti inni mana barnootaa fixuu dadhabeet daldala xixiqqaa takka daldalatee waa horoo harkatti qabate. Biyya namaan dhayine. Oorruu namaatti hin dabarre. Mirga namaan sarbine. Qe'ee isaati irratti albuuda isaatiif miti kan du'e. Bilbila gamaa gamanii waan xixiqqoo naggadee bitate sun iyyinaan akkamitti bilbila iyye jedhee ajjeese. Can you imagine? An Oromoo ta'eef miti beektaa kanan uummata kanaaf falmu. Wallaahi, dhugaa isaaniittu garaa na nyaata. Uummata dhugaa qabu, uummata haqa qabu. Maal uummanni Beegii as dhufee jira? Amma riphee lolaa maal maal waan tokko namni keenya yaadachuu danda'u qaba. Shanee shanee jedhanii irratti madaalan. Kuni kijiba. Define, defame and destroy. Karaa Hitler itti fayyadame kana. Uummata tokko maqaa wayii itti dhoobda, saniin maqaa balleessita, san booda hin balleessita. Define, defame, destroy. Waggaa dheeraadhaaf maqaa ABO'ti. Waggaa 27 namni keenya kan dhumaa ture ABO waan taate warri hin beekne Oromoo waan ta'eef, oorruu isaatiif waan dubbateef, yoo saaman xiqqoo kiishaa waan jalaa qabateef namni keenya dhumaa ture. Waggaa dabre shanee waggaa jedhan uummata Wallaggaa hundaan jechaa turan, uummata Gujii hundaa jechaa turan. Har'a garuu Oromiyaa hundaan jechaa turan, jechaa jiranii jechuudha. No, we must reject. Deemsi akkasii uummanni keenya tokkummaadhaan wal dhaggeeffatee, wal hubatee, osoo hin shawwatamu, osoo of hin irraanfanne, osoo qoqqoodanii bituu maqaa itti dhodhoobanii deemaniif. Kana osoo hin fudhanne, namni keenya maqaa Shanee itti dhoobaa deeman kana, har'a Shanee jechuun Oromoo jechuudha. Namni kana beekuu danda'u qaba. Murna san, dhaaba san deeggaruu dhabuu waan biraaf sanii miti gaafii. Har'a maqaa san itti dhoobanii akkuma kaleessa maqaa abaa'ootiin nama keenya. Dur namni Harargee beeka. Namuma hunda sargo jedhanii ajjeesaa saamaa turan Harargee keessatti. Baale Arsii keessatti namuma hunda sooraa jedhanii ajjeesaa saamaa turan. Hin dhaabanne, babal'ataa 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 deemte. Har'allee tooftaa sanii nama keenya ajjeesuudhaaf, hidhuudhaaf tooftaa ittiin deemanidha. Namni keenya tokkummaa isaa cimsatee no jechuu danda'u.